ati yeroo hunduma tarkaanfii tokko na dursita maal qabaadhu malee onsi dursi. Guyyaa tokko keessatti alkuudhaan yoo lole bilbilee miti? Maal sitti baay'ate? Gonkumaa. Kennaa koo beekamu akkan yeroo keessi jalaa fudhachaa jiru. Beektaa namoonni yeroo hin qabnu biiziidha jedhanii gaafa haasa'an baay'uma tokko na dhibaa. Maarree hin sobanii? Eeyyee ni soban. Namni tokko nama barbaannaan guyyaa tokko miti sa'aatii tokko keessatti yeroo baay'eetu jira. Sun kan ta'u namni sun onnee isaa keessa yoo jiraate qofadha. Ani barbareedduuk osoo boruun hin baqaqin otoo aduun hin bahiin. Akka kuruphee fiigee akka lumoo bosonuu fottoqaa yaada kootiin si cinan jiraadha. Oo an ofiiku al tokko abbaan koo bilbilaa jira sin deebisa. Tole. Yooyyaa abba. Oo mucaa koo si barbaadeen ture konkolaataa qabattee dhuftaa? Maal abbaa si dhukkube moo? Lakki maal na dhukkubaa baankii nageessita dheetanii. Akkaawuntii baankii daashiniin banadhaafani. Maarree abbaa isa immoo galgala yeroo nufeeyyuu banuu dandeenya. Achi dhaquun sin barbaachisu. Manuma teenyee bilbila keenyaan faayidaan fayyadamuun banuu dandeenya. Dhugaa jettamoo? Tole yoosoo galgaluma bannaa dafii koottu kaa. Tole abbaa nagaan naaf oole. Tole tole. Garuu maal koo jaalatte? Onnee kee. Yooman sitti agarsiise? Si wajjin taa'ee gammachuun ergadhu keessaa hanga har'aatti argadheen beeku. Waan ani hin jaalanneeyyuu si waliin gaafan godhu natti tola baay'ee na gammachiisa. Sodaattee hoo beektaa? Eeyyeen sirriitti. Yoom? Wal argine yeroo adda baan nagaatti jettee yeroo deemtu waan deebitee dhuftu waan wal arginu natti hin fakkaatu. Otoo na dhabdee maal taate? Hin beeku. Waan of dhabu natti fakkaata. Dhiifama harmeen koo na eegaa jirti. Sanarra immoo har'a hospitaala dhaqee siree qabsiisee yaala eegalchiisuun qaba. Maarrees immoo walumaan geessinaam harmeen kee harmee kooti. Beekaa garuu ati hojiitti waan biizii taatuuf qarshii qofanaaf dabarsi isa kaanaan nan xumura. Tole baasii yaala sanaa barbaachisu hundumaa natu guuta. Hin dhiphatiin nati. Ammaaf immoo waan ittiin sochootu qarshii xiqqoo daashin supparaappinsiif galcheen jira. Tole nagaan naaf ture. Hanga yoomitti dhoksinee ol agarraa naafati? Hanga harmeen koo fayyaa isheetti deebitutti. Hanga anifati qarshii nu barbaachisu sana kennaarraa argannu. Garuu qarshii barbaannu hunda nuuf kenna jettee yaadda? Eeyyee sirriitti malee na amanee jira. Sanarra immoo harmeen akka waan dhukkuba guddaa dhukkubsatteef qarshii miliyoona 4 ol akka barbaachisu itti himeen jira. Hundumaayyuu natu guuta jedhee jira. Dhugaa jettamoo hanga natti si amaneera? Amansiistee? Eeyyeen sirriitti malee ammayyuu qarshii xiqqoo naaf ergee jira. Isaan ati deemitii waan sirreessitu sirreessi sirratti hangalcha. Akkamitti yeroo gabaabaa kana keessatti amansiisuu dandeesse garuu? Tarkaanfii tokko dursee argamee ni kaa? Akkas taanaan dafikaa mana sanatti hin xumuranna. Tole maal irratti siif ergu daashin supparaappii qabdaa? Eeyyee kamittiin dhabaree kaffaltii ifaa fi bishaanii isaaniin kafala bar. Sana qofaa miti gabaa dijitaalawaa appicha keessa jiruun meeshaalee adda addaa bitachuun kaffaltii raawwachuu dandeessa. Ati bar haadha manaa koo qofa otoo hin taane beektuu fi gorsitu kooti. Tole siif galee? Eeyyeen bareeddu ko akka ittiin si jaaladhu beekta miti garuu meerka keessa. Maali maal taate? Wayyoo maalan godhaka?
Maaltu si rifachiisa tasgabbaa'i malee. Taa'i gadi. Taa'i mee. Baga bareechu. Dhaabi. Ila kunnoo argiti? Gurbaan isa sanadha. Harmee koo. Koo mucaa koo. Nagaa keenaaf jirtaa? Harmee koo akkam? Nagaa kooti mucaa koo. Dhuftee? Dhufee harmee ka'e amma mana yaalaa deemna. Maaloo anoo deemeen dhufee amma beellama naaf qabaniyyuu. Maal? Eenyu waliin? Qarshii ho'isaa fidde? Kennaan amma dhufee nageessee deebi'e. Qarshii hundayyuu kaffalee jira. Guyyaa beellama koo qofa deemee yaalamudha. Maaloo mucaa eebbifamaa kana eessuma argattee? Maal? Dhugaa jettamoo harmee? Eeyyee dhuguma koon jedhama. Maal irrifattee hoo mucaa koo? Yooyyaa. Maal? Mucaa koo. Dhala koo maal taate? Mucaa koo maal taate? Dhiifama naaf godhi. Dhiifama siif godheen jira. Ati yeroo hundumaa tarkaanfii tokko na dursitaa? Maal qabaadhu malee yoon si dursi? Barfachuun gatii nama kaffalchiisa. Kanaaf. Garuu maaliin godha? Tarkaanfii tokko durfameen jira. Maaliif sitti fakkaata? Gowwummaa kootiin. Beekumsa xiqqoo qabuun si gowwoomsuuf yaaluu kootiin. Hammeenyaan nama dursuurra gaarummaan nama dursuuf yaali. Gaafas milkaa'ina keettis ni gammadda. Si qofa miti namni baay'ee jaalladhurree tarkaanfii tokko na dursee jira. Akkamittiin? Sin jaalladha. Siif hin du'a kannaan jechaa ture gaafa qarshii barbaadu argatu na dhiisee sokke. Maal isarraa baratte? Namni kamuu waan facaase akka hammatu. Hammeenyas gaarummaa si hojjette waanuma facaafattee hammatta. Kennu koo haadha manaa kee, haadha ijoollee kee barootan jiraadhu kana keessatti hirkoo keessiif ta'uun barbaada. Isas durfameen jiraa? Isan durfamne garuu gadadoon jireenyaa si dursitee jirti. Ani immoo akkuma argitu kana ol ka'ee deemuu hin danda'u. Kan lafaan akaasus kan ni cibsisu harka namaati. Kennu koo inni naaf adabbii kooti. Barootan jiraadhu kana keessatti si kunuunsaa jiraachuun barbaada. Achumaanan namaaf illee fakkeenyata. Akkamittiin? Akka anaan gowwummaan koof beekumsi xiqqoon koo gadadoo jireenyaa tarkaanfii tokko na dursisiise. Narraa baratanii gadadoon jireenyaa akka isaan hin dursine ofii isaanii akka tarkaanfii tokko dursaniif narraa akka barataniin godha. Obsee koo amma kunoo tarkaanfii tokko dursitee jirta. Gadadoon jireenyaa nu dursus? Jireenyi garuu itti fufa. Kuni jaalala. Jaalalli ishee akkuma gaara daashin onnee koo keessatti guddatee tarkaanfii tokko na dursee anaan booji'ate. Isinis hammeenyaan osoo hin taane gaarummaan tarkaanfii tokko dursaa argama